yeroo jalqabaatiif namoonni gara YouTube chaanalii kana dhuftan yoo jiraattan chaanalii kana subscribe laayikii gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo yaada qabdan koomentii jalatti nuuf barreessaa. Chaanalii kanaan barnoota garaa garaa waan isiniif qopheessinuuf wantoota isin gargaaru jennee yaadnu wanta barbaachisoo ta'an hundumaa isiniif waan qopheessinuuf namoonni kamuu afaan kana kan dhaga'u kamuu akka subscribe godhee na jala dhaabbatu jaalalaan isin gaafadha. Subscribe gochuun keessa waan isin hin miineef anaan ga'u waan na gargaaruuf subscribe godhana jechabeessan jedha. Isaa chaapteriin shanaffaan kunii kan imagine technologyti. Chaapter 5 kan inni ibsu waa'ee augmented realityti. Augmented reality maal akka ta'e ittiin wajjin ilaalla. Outline isaa irratti akkuma argaa jirtan chaapter 5 keessatti key concept yookaan wantoota barbaachisoo ta'an afurtu jira. Inni jalqabaa introduction to augmented reality jedha. Augmented reality jechuun maal akka ta'e ittiin ilaalla. Inni lammaffaan garaagarummaa augmented reality, virtual reality, mixed reality gidduu jiru ilaalla. Sadaffaa irratti architecture'iin augmented reality maal akka ta'e, architecture'iin isaa maal fakkaata kan jedhu sadaffaa irratti ilaalla. Isa afuraffaa irratti application area'n augmented reality maalodha, iddoo kamitti fayyadamna, maaliif immoo fayyadamna kan jedhu waliin ilaala jechuudha. Kanaaf namoonni haaraa taatan ammas dabaleen jedha chaanalii kana subscribe gochuu hin dagatina. Subscribe godha. Mee introduction isaarraa jalqabna. Introduction to augmented reality. Augmented reality is a form of emerging technology that allows users to overlay computer generated content in real world. Kana jechuun augmented reality jechuun yeroo augmented reality jennu wanta ta'e wayii yookaan imeejii wayii kompiitaraan yookaan meeshaa wayiitiin hojjennee yeroo finnee mul'isnu yookaan addunyaa dhugaa ta'e irratti gadhiifnu maal jedhama? Augmented reality jennaa jechuudha. Kanaaf augmented reality jechuun it is a form of emerging technology that allow user to overlay. Overlay jechuun wanta ta'e tokko irratti waan biraa dabaluu jechuudha. Overlay gochuu jechuun wanta duraan jiru tokko irra maal gochuudha? Wanta kan biraa dabaluudha jechuudha. Kanaaf gaafa konseptii kana hiinnu augmented reality jechuun wanta kompiitaraan uumame tokko wanta uumamaan jiru tokko irratti dabalanii mul'isuun maal jedhama? Augmented reality jedhama jechuudha. Salphaatti augmented reality gaafa hiittan wanta kompiitaraan uumame imeejii isaa ta'u, maal isaa ta'u, waan barbaade haa ta'u, waan kompiitaraan hojjetame tokko addunyaa kompiitar kan biraarratti addunyaa dhugaarratti gaafa finnee mul'ifnu yookaan gaafa gadhiifnu maal jennaani? Augmented reality jennaani jechuudha. Augmented reality refers to review of physical real world. View of physical real world environment what elements are merged with augmented computer generated image and creating mixed reality. Kana jechuun live view jechuun wanta kallattiidhumaan augmented reality jechuun waanuma kallattiidhaan amma mul'atu physically real world isa argamu irratti maal gochuudha? Mix godhanii addunyaa kan biraa fakkeessuu jechuudha. Gaafa akka jennu maybe isin kilaasii keessa jirtu yoo ta'e kilaasii sana keessatti fakkii leenca deemu yookaan fakkii waraana humna waraana garaagaraa warra waraanaa jiru xiyyiitii tokko boombii fanadda'u finnee kompiitaraan hojjennee kilaasii isin keessa jirtan keessatti yoo daballee mul'ifne maal jedhama jechuudha? Addunyaa inni si dhugaan kilaasii keessa isin jirtanidha. Addunyaan inni sobaa garuu boombii yookaan meeshaan dhagaamu yookaan bineensi deemu suni soba waan ta'eef wantoota kana lamana walitti finnee addunyaa biraa gaafa uumnu kun maal jedhama? Augmented reality jennaan jechuudha. Also the real time direct or indirect view of the physical real world environment that has been enhanced augmented by adding virtual computer generated information to it. Akka jechuun wanta kompiitaraan uumame tokko informationii sana fuudhanii environmentii isaa dhugaatii sanarratti gaafa daballu environmentiin sunis
wanta integrate walti to malu ma jechuda adunya bra fakkeza jechu akka wanta imagination ke sa singa sha jechu wanzu. And also AR is integration of digital information with a user environment real time. So ma jeneda ni kam bra live direct or indirect view of physical kat isa ilallu sana kallati dan yokan in kallati to danda jechu gafa kenu yokan nut ofi kenya kisat irmata wan sana tane kamullanu yote fi yokan mo irra sinne ofi kenya wanta ilallu sana inni kunis augmented reality jedama jechu da. The difference between AR virtual reality and mixed reality isa kana bore detail isa la lagu diagrammatically gafa lallu diagram kan ratta kar garta yiti real environment in kuni real environment in saganar real environment kan ge sat indi sinar gartan e baratota classi ge sat barata jernida baratoni kuni classi ge sat barata jero e chona maddo kan is real environment ida e kan adunya saduga da image ge sat tin kun moga fa kasti mulattu mal ta jura augmented te ge jura classi matti barata jira sanatu aku bisa augmentation itu komputeran umumnya kun robot juga bisa kan pakai tu kun kan generate itu komputeran ini juga. Adalah tu mau virtual environment. Virtual environment itu juga nih mau adunya hara kamera umur. Walau magelat adunya seruan ini adunya kamera nuf umum aja juga. Karena adunya ini hara kan ayo tur virtual reality itu. Gar augmentation tiga versi jira mau bisa kan apa ada aja juga. Detail ini lah. Me amma mo virtual reality rajal kamne kailalu ABCD wanka bo. Virtual reality is virtual reality is fully immersed be asratu wan sikaba chu kwada fully immersed jechu totally jijira ma da jechu totally adunya ke sa jiru nu ramfachis yokan wantanu ti amma isalala jiru bendu sanatu akkanu dagannu goda fully immersed government, which tricks your sense into thinking you are in different environment or world apart from the real world. Kana jechun virtual reality ke satu matu jira jechura sensei ilaaj sensei kanu tin sensei gonu ijakenyan sensei gona jechun ine lalla gura kenyan in agenya isakana tu virtual reality kana kafala lumal tu jechura totally wantonu kun huntum tisani isa dubbenura kambratu nu ge drama jiru kanafu virtual reality mal goda adunya nu tikesa jiru nu dage jise gar adunya bratu nu ge sa jiru augmented reality kesa tigaru mal tu jira augmented reality kesa ti reali kante environment in ugan to kojira environment in computeran uma me jira warra kala la mantu walti merge te uma age fatta augmented reality ratti adunya in ugan ifi adunyan in computeran uma me warti ufetu adunya kambrata pakenya af classic kesa jurtu yote classic kesa jira chunke san ugada garu robot yo kambinin su fe project te mu da sunu adunya so bada yo kan computeran umame isa kala mantu wal du pamu da ta je chu augmented reality virtual reality te ka fadu nu mumalo da virtual reality garu adunya isa te classic kesa jirtu sana totally mal goda imballesa adunya sa te classic te ke te akka te barata jurtu akka te dagattu goda adunya kam mata sa te kesa te sin sifra te ga ol sifra ta je chu kana akkata ni dalcha kenji jirama want tilal tunji jirama agetite agesun jirama kana virtual reality mal goda adunya kenya jijira jechu adunya ke sajur classic ke sajur tayote inigaru binenza fa fide stimulisa totale akkawana chike sajur stimulisa wante sagale gara gara fa dagi sagale binenza yote binenza giddu sike sagale binenza dagi sa laga yote laga sagale laga dagi sa classic ke sajur tu isa wanse dagi su adunya ke to ata jechu immersive relating to digital technology or image actively engaging one sense and may create an alternative mental state kanaf mental state in kelle kajjira mo kan akatan yadin samata kelle kajjira mo sababin sa ati classic esa jirta yero helmet yo kan isa jet katan sana ke wattu enin na chike samulla tusuni full edo bra one sige sufi samunke classic esa kajjirtu dasi dagate gara isa ilala tu sana si wan sige suwi mental state ina moto alle hinji jira je chura and also using head mount and display mount virtual reality koni kanetin mulisu ilalu dande yo kan kanetin of ilalu mali dani head mount and display yo kan isa ijetti godanu augmented reality garu computeran umame matu project dita wanu computeran umame to ko to project dita male
eyeglass inu barbaachu garu virtual reality irratti maal barbaachu jechuudha ijatti waan kaawwata way meesha internal external external the way meesha biraanu barbaachu jechuudha it also called as computer simulated reality jechuudha ninyi sababiinsa also called as computer simulated reality jechuun totally wanta computeran umami sana duwwaatu nutti mul'ata totally waan computeran mul'atu sana tu nuntu ata sammu akkaataa yaaduu keenya akkaataa ilaalcha keenya akkaataa dhageettii keenya kan to'atu isa waan ta'e maayedhama computer simulated reality jennaan jechuudha inni kan biraan virtual reality kun advanced gaafa ta'u wantoota akka testingii sightingii smelii touch soundii wantoonni kun hundumti isaa keessatti qabatama gaafa keedhu virtual reality sun advanced ta'eera taanaan namni ilaalaa jiru sun akkaataan ilaalchasa akkaataan dhageettiisa wanti inni qabatu wanti inni dhagahu hundumti isaa isa achi irratti arguudha malee addunyaa isa dhugaa keessa jiru miti jechuudha isinii galee akkaataan itti ilaalus ta'ee akkaataa dhageettiisa wanti hundumti isaa maal ta'a wanta sanaan to'atama kanaafu teestingii tanaan teestingii saayitii smeelii taachii saawundii hundi isaa to'ata jechuudha augmented reality irra deebinee gaafa ilaallu augmented reality user sees and interact with the real world akka jechuun namni wanta sana ilaalu suni user si inni ilaalaa jechuudha kan biraa maal godhaa interact wajji keessattillee saayitiidhaan to'achuu ilaaluus ta'ee adda baafachuu danda'a jechuudha while digital content is added to it sababiin isaa digital contentii kan ta'e kan itti dabalameera malee addunyaan sun hin geeddaramne waan ta'e augmented reality irratti maaltu jira jechuudha yuuzariin suni ilaaluu danda'a jechuudha akkasumas wanta sana interact gochuu danda'a interact gochuu danda'a if you own modern smartphone you can easily download AR app and try this technology fakkeenyaaf mobaayilii smartii qabdu yoo ta'e maal gochuu dandeessu google irra galtanii AR app application yookaan AR software jettanii application yoo ta'e gaafattan isiniif fida isaan augmented reality hojjettanii ilaaluu dandeessu jechuudha AR headset such as google glass where digital content is displayed on thin screen in front of user eyes google glass jechuun ijatti kan kaatamtu isaan illee augmented reality ilaaluu dandeenya jechuudha garuu virtual reality irratti maaloodha dirqamaadha virtual reality irratti dirqamaadha ittiin ilaaluu fi augmented reality irratti garuu as option idha jechuudha augmented reality is live on the direct or indirect view of physical real world environment whose elements are augmented elementiin augmented keessa jiru augmented reality keessatti elementiin uumame sun yookaan wanti kompiitaraan uumame sun maal ta'a jechuudha wanta addunyaa keessa jiru kilaasii keessa jira yoo ta'ane kilaasi sana wajjin maachidii wal ta'uu godhaa jiru fakkeenyaaf wanti kompiitaraan uumame sun leenca yoo ta'e naannoo sanatti wanti piroojektii ta'ee mul'atu waan akka bineensa biraa waan akka caakkaa waan akka sagalee bineensaa fa'aa kan qaba kana kana kanaafuu augmented reality keetti liividhaa fi direct or indirect view of physical real world environment was elementiin sunis immoo maaltu qaba augmented ta'uu qaba yookaan fit wal qabachuu qabu jechuudha inni kan biraan mixed reality dha mee gara ta'uu mixed reality hin dhaqin viidiyoo augmented reality dhaa fi virtual reality adda akkas hin baafatanii viidiyoo tokko isin affeera isa daawwattu kun amma viidiyoo augmented reality dha bineensii fi isin hin argaa jirtan kun amma iddoo kanatti namoota isin argaa jirtan kun namoota riizoortii yookaan kaaffee keessatti bashannanaa jiranidha amma maaltu uumame kompiitaraanii bineensota deeman warroota akka bineensasi kana fakkaattu jaldeessa fakkaattu bineensa biraa biraatu uumamaa jechuudha isa booddee namoonni isa ilaalanii ittiin bashannanuu jechuudha mee ilaala augmented reality'n maal akka ta'e asti real world'iin keenya riizoortii ta'uusaa qabadha namoonni kun namoota dhugaa ta'uusaa ni qabadha bineensi isin argitan kun garuu kompiitaraan kan uumame ta'uusaa adda baafadha Thank you.
jadi satu fa jadi sekolah si komputer mana mana aku masih nak dengar tentang kuno bila kena kena pada ala ama pun bila fakih si nak dengar tentang kuni binisa kena ala binisa kuno ama resorti kesa galun dendau realiza ulat tanah sudah fatani ada mukaru malora komputer mana mana namun aku malu caju binisa kena ujin malu caru cura insight walau dah iru kanafu argumenti realiti kesatu madu jura je cura computer generated data fi real environment mal gol gulu interact gol gulu amma do kanat interact gol gulu awan jani fi binesa kono kunis kuni jura kambran mo me gara virtual reality sin devsa kono mo virtual reality ja realiti ke satu mata aku masih nak gayar tani ijolem kuni helmenti ya cun lokan ini head ini virtual realiti rata fayadam nu fakinya fitini lalu fi as kuna maka ini saya nak gayar tani kuni headset ada mah headset ini kuna kesa mobile kala sabo di mobile kana kesa ti video wangar agar atau argama kenya ama jollen kuni kan san jirani mana kesa garu wanda san arki la la jirana masati kanat amma san mana kesa ka jirani beka kabata garu jollen kuna ma mal la la ro jenne jollen unla kan san la la ran kana ju umna warana kan la la ju garu fi saniti esa kesa ro mana kesa ro ju kanafu kanafu mana kesa wan jirani kan san la la ran kana wan tebi kana je chum malo da virtual reality mal gu da je chura adunyan ti kesa juru fu e gara brati mu kesa ju yuri realiti salalle ijolle ngun ammaddo kana juru mana kesa mana bareda kesa juru garu wan san arga jiran kana asti wan ta boba juru sagale me sha da tokka juru kana wan agani totali agetti zani totali ilalchi zani malin thata ma je juru virtual reality dan thata ma je juru yo kana jenne gara mixed reality ta da bar mixed reality je chun sometimes refers to as hybrid reality. When we say mixed reality, sometimes we call as hybrid reality. Okay, chun mixed reality je chun hybridization ni augmented TV virtual reality to danda aji chun. It is the merging of the real and the virtual world to produce new environment and visualize where physical and the digital object coexist. Okay, chun maloda. Okay, chun maloda. Okay, chun maloda. Virtual reality fi. Virtual reality fi augmented reality iddo tokkotti gaafu walitti finnu object to dachi keessa jirani environment sanati akkaataa ilaalcha isaaniiti warra kana al tokkicha coexist waltokkicha akka dhufan goone maal goona akka dhufan goone interact gaafa taani addunyaa kan biraatu uumama jechuudha addunyaa kan biraatu uumama jechuudha inni kan biraan it means placing new imaginary within the real space such as a way that a new emerger able to interact to extend with that is really physical world kanaf salpa amati adunya in kumalo da adunya wangara gara iddo to kotifini adunya kambra kalaku jechula for example with mixed reality you can play virtual video game to gara gara tawachu dandenya virtual reality mixed reality jula kanaf mixed reality kan ada godo adunya kan berate adunya wang gara gara wal daballe al to kicca kamul datang gone adunya kan beraga ko emnu innu kumay dama mixed reality jenna the key characteristics of mixed reality is that the synthetic content and the real world content are able to react to each other in real time kanaf mixed reality ke sat adda kan godo yo jirate inni uma mezonu fi real object ke sa kanjuru iddo to kottu wan dufani fi mal wal godu jechuda sightings alignmentings aniste akata nu du samaloda interact wal godu yo fakenya fi in da dunya to projira ne arkati kam in da dunya sa ra kam brake sa juru suni si harka kaza wanti huntum tu alignment ka ba you can interact with and manipulate both physical and virtual items interaction is as the manipulation is a physical is the virtual environment that is ni jirata jechuda augmented reality versus virtual reality augmented dafi virtual reality mal tadagoda augmented reality ke sati system augment the real world skin
real world is skinny argumented godajechun adunya asma dugu amudat sanaratitu kan berada pada itu argumented godamale yokan adunya bra ome kesam busu yokan wan brang godo yiru kanap adunya sadugu sanatu fudata ajechu and the os argumenting kan bramara user maintain essence or presence in the real world kan branmo want is argumented adagodu namni argumentation argumented reality kesa juru real world di guys akka jurus sensi gochu danda argumenti ke sati akka environment uga ke sajur tokko sensi gochu danda akke jun yo classic ke sajur te akka classic ke sajur jirtan be to jechu garu mal duwa ga fattu imaging computer an fi uma mezun akka ala dabalate dabalame dufe be to kanaf environment uga ke sajira chu ke sensi gochu dande so ga no gochu dande su inni kan brand mechanism to combine with virtual and real world mekanizimi virtuali wajin ste real world wajini combine gochu la mo mekanizimi gara gara no barbaachi sada inni kan banan mo real irati kan virtual irati register gochun sa inul fata augmentedin register gochu la real world irati ste virtual irati si ul fata da gara virtual reality ga barun mo totally immersive environment jechu adunya hara uma jechu la virtual environment adunya hara uma augmented reality garu mal goda already skin is an ruwatu augmented goda computer ani sawma metu rete dabal virtual reality garu adunya sana totally jijje jechu la inni kambra sense are under control of system virtual reality rat kambra wan sin beku qabdan virtual reality akkata ya du kenya akkata ila je kenya akkata da go kenya kan to atu machine ida akkata hun to wan du makenya kan to atu virtual reality rat machine ida male size not of to choose in the design so we ja one argitan san to atam tu yokan erge want helmet tan jetti ka tani one argitani one agesan in to atam tu male akka dunya du ga ke sa jirta in den daga to jula sensi go chu nan lesa need a mechanism to feed virtual world to user virtual world is an feed of normal no barbaisa mechanism no barbaisa how to make virtual reality any kind brand architecture is that real world data from sensory da real world visual data da karaganani data to ga furanna je chuda architecture ta ke ti karaganan data dufa iddo kana mo video ini da video tu karagana karatin video sensi gonu da lokani perceptions le yorot gonu da then infrastructure tracker unit da infrastructure to barbacho ta an kantra gonu mo sakana da visualize gan gonu mo sakana da then any infrastructure ko qabun kun mal goda gara processing unit ti positioning and orientation data positioning and orientation data ko detu gara kana ti dabarsa gara processing unit ti then processing unit kan bramal qaba visual content ni si gara processing unit ti gala in kun mal jenani si parting kuni mixed reality da di do hat mixed reality ta mixed reality tu uma maddo kana ti then video out in mo gara kana dufa video out in gara kana ti gara wote kara kana mo display ta ajur kanaf kun architecture augmented reality ti ajura inni kan brown visual unity can be classified into two visual unity amajal qabaratti visual unity kuni visual unity lamajra jenera visual unity chuni inni kuni visual unity nani visual unity kun lamajra inni jal qaba video si siru inni lamafa optical si siru inni jal qaba video si siru di optical si siru da jo video si siru inni optical si siru da video si suru mengaluda video si suru video si suru rati it use head mounting to display the head mounting to display da it use head mounting to display head mounting to display goda head mounting to display da display video mixing and display merge with closed view HD da ini video si suru da mukuni HD in Kenya yokan inni nu yijati ke wonu sunna ta chufameti ke sagara sabode isan ila la jula erbe chufame bode optical sisu ke to momalo da open view hd da open view hmd da hmd open ide da kana jechu close danan isa chike zuduwa sensu ila to jechu open danan garu ofikenya smal gochu dandenya alati ofikenya le interact with gochu dandenya jechu kanabu video si suru
lamajira visual unity lamaqamna video sisiru fi optical sisiru video sisiru yote closed view da optical sisiru yote mo open hd da jo esabana fi chume itin ilalu jechu da some application area of ai in ai set fayedamna technology is every changing and ever growing akechu technology wandu majjira kazmas mo gudata kajuda. One of the newest developing technology in augmented reality which can be applied to many different disciplines, main class of application. Kenya bama augmented reality for education, for medicine, for entertainment. If I am not education is a malgona. Education is a fi. A lesson planning gara gara yoro jichu barban. Lesson planning gara gara yoro jen. Interactive lesson planning jichu. Head engagement. Hari retention ni poster intellectual waro kuni kami fun fayedu education alida medicine medical rat mo mal fayedamna surgery dafi ultrasound dafi diagnosis fi dai diabetes management system waro kuni mo medical rat fayedamna jechu issues in augmented reality waro fayedamnu mal to issue kamito ban mal to wudachu danda in yal qaba performance issue augmented reality issue ni yal qaba performance da. Real-time processing of image can be challenging and often can slow down augmented reality. Yero augmented reality kan ojjemu matun dojunda image wanga agara process gojun challenge wan tobi yero process gonu an rakomali frame mudojunda ariti dani wan sana process nu gojuda dab. Ya ariti dan process nu gojuan dab ofi performance ni gari bo aje tuda. Ini kan bram interaction issue lah. Whether within mixed environment because of augmented reality have difficult interacting with environment as a normal. In the camera problem good to think of augmented reality. Yero augmented reality rate ojo jinnu environment in so mixed stage ratana. Namni one sana sense one good of it totally normally akanama duran at dunya duga gira juruti. One duma alignment ya to one gara gara to tojuan nenye fi interaction issue problemic aba aje chuda in the camera alignment issue people working in augmented reality are more sensitive to align error yero ba augmented reality rat fakinya bi want me to wajini align go nu binen sayote want me lalar fakinya bo fayote yo ba le jayote sababi namni umama waza no sodatu bi harakati ke se alignment e burati si rakko pron sudu danda chuda ana alignment yo reality rat fi augmented rat le kara garu ma kaba ini kan brand AR software. AR software wan diga nyunu la majira commercial kan ta ni fi free kan ta ni da fakinya woro no masar targa tan building AR toolkit flark toolkit woro no jeda man kuni woro ta online rata ga juran de nyuna woro kan binna woro kan mo to rakam paydon 3D tool kan jeno mo google sketch api blender in art of illusion auto desktop 3D aus studio woro no kuni si software rota nuti fayedam nu daye chu self case test di fakenya what is AR and why we need AR discuss in the day AR in marida malif mo fayedam na kanjur tips da compare and contrast AR VR and MR da worota kala mo wali madadi barisi yeda what is Paul Migram's reality virtual reality in continuum mean virtual wanti real virtuality ratiru malakata ele bareseda what the difference between video sisiru and optical sisiru visualization technology rat malida list and describe 5 application of AR system application in AR system shambareseda what the main challenge of AR to implement in the list and describe AR kenya implement akangone wanti rokisa maruda sankana bareseda umaratti namonu youtube kana kerja kau apa dalam please subscribe goda like goda comment goda jadi kisah itu belum na untuk subscribe godin akan dapat re thank you